Buhu Rabbiin ni dubbise. Warri Rabbiin hin dubbatu, alquraanu laysa kalaamullah warri jedhu, baaxilu laa asla lahu, mu'tazilaa fi gartee firqaa baaxila. Rabbiin hin dubbatu warri jedhe baaxilun. Akkam godhan aayata kana? Wakallamahu rabbuhu, wakallamahu rabbuhu, Rabbiin dubbise Musaa. Dubbise moo hin dubbifne? Uno, wakallamahu rabbuhu, hada huwa alquraanu kalaamullah. Warri quraanni makhluuqa jee baaxilun laa asla lahu. Alquraanu kalaamullah. Idan qaala rabbi arinii anzur ilayka, gaafni nabiyullah Muusaan if nagarsiisi jeelleen gaafa kana. Gaafa kanaa beek, gaafa gortee halkan 40f dhaqe kana jechuudha minaara. Yaa rabbi, jarri isa duratti warri kaan gartee rabbiin as dhaabi nu barsiisi jettee baniin Israa'el Yahudaan nabiyullah Muusaadhaan arina Allaha jaara, Muusaa nuti rabbiin gaara xuriisinaan na dubbise akkana naan jee ajaja. Eessa si dubbise? Gaara xuriisinaatti achi si dubbise. Ee, amma guyyaa kaan waan jedhanii, Muusaa, rabbii kee as dhaabi nu barsiisi. Nuti dhadhaabbata gartee gaara xuriisinaan na dubbise, rabbiin akkana naan jee jechaa nuun ooluu hin dandeenyu. Rabbiin kiyya kana jii as dhaabi nu barsiisi, arina Allaha jaaraa jedhaniin, dhaabi as kunoo. Allahu akbar, fatanaa bar nabiyullah Muusaa yaa buleessu dabre. Higa. Gaafa gartee rasuula islaamii gartee Zulkhuweyris kami namicha gartee khawaarijaa san gizee gartee akka malee wanni jee, ah jee, rahim Allahu akhi Muusaa jee, obboleessa kiyya Muusaa rabbi rahmataa godhuufi, laqad uziya jee, hedduu rakkiste jee baniin Israa'el. Akkasin na rakkisuu feetanii jechuu bar dubbiin. Hedduu rakkiste, baniin Israa'el hedduu rakkisanii, fasabara, numa obsee jee duuba nabiyullah Muusaa akka malee obse. Rabbiin kee as dhaabi nu barsiisii jedhaniin. Aboo obboleessoo ta'a akkana hin jedhina, lakkii nuti dhaabi nu barsiisii bakka yookaan nuti asitti namannu. Akkas jedhanii, yaa rabbi kun akkana jaa jarri akkasii. Ee haya, faktaara Muusaa 70, nama 70 filii kootu manguddoo. Eega akkana fedhaniifu nama 70 fidii kootu. Nabiyullah Muusaa nama 70 fuudhee geesse. Nama 70 fuudhee geesse. Amma jarri 70 gizee immoo ol seenan, akka jiru gaara xuriisinaa gizee isaa ol seenan, achumatti shim fixe rabbiin, 70nuu dhuman. Nabiyullah Muusaan rifachu, harka ol qabu, yaa rabbi yoo fixuu feete gandattuu fixxaa si galee, atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'unaa, yaa rabbi waan gowwooleen keenya dalageen nu halaaktaa, yaa rabbi, yaa rabbii kiyya naa kaasi jechuu bar dubbiin. Ni sodaate nabiyullah Muusaan. Booda 70n gartee gaara xurisiinaa nu geessitee nu fixxee, manguddoo teenya ta fixxee deebisi Muusaa jaaniin. Kaayoo harka qullaa ganda gad deebi'e nabiyullah Muusaa eenyu dhiise? Hay, nabiyyi maali booti? Namachi geessitee nama 70 fixxee si galee, baniin Israa'el tun si galee tushbihu yaanii ummata keenya kanaa wajji.